Uff maal aduun isaatti nama guba. Nyaata isaaniis akka dammaa kana yoo irratti nyaanne malee hin ta'u. Natti hin bu'in. Rafteettan see hin rafnee miti. Natti hin bu'in jiituu koo. Jiituu? Achitti natti hin bu'in ani hin jaalladhu achitti. Icci natti hin bu'inii. Natti hin bu'inii. Dhiisi natti hin bu'inii dhugaan. Michuun iyyuu achitti natti buutee hin beektu dhiisi. Anfachuu lafa ooltee niin ta'a. Raamee jiituu koo. Isa sana immoo manni dheengaddaas ansoolaa isaanii naa ta'uu dide. Asuman qabee namnis nun argu godheen asuman qabee asumarra dhabna mana siree. Mana siree? Ana immoo sarrafaa jira. Baddee michu. Kottu kottu oluma seen oluma seen kottu. Kootti eessa dhaqxaa ishee wajjin inni tun as jiru. Jiituun eenyuudha? Jiituun kamii? Jiituu isheedhuma nammoo balbala mana siree irratti isin qabe. Utuu wal lixxaniittu ta'ee waan isin gootan maaltu beeka? Maal taate mataa si dhukkubaa siinii? Sii kan dhukkubsachaa jiru eenyuudha? Jiituun natti himi qoosaan jiru ani. An jiituu tokkittiin beekan. Jiituu, jiituu, Oromiyaa jiituu daraari biyya koo. Seedhu qofan beekan. Darbee darbee garuu amma dhiyoo kana mucaa jiituu jedhamtu tokko wajjin jiituma jedhee waama gaa garuu isheenis Oromiyaama keessadha. Eenyudha isheen immoo? Magaalaa Finfinneeti. Finfinnee maanan jiituu koo jedhee waama. Ahaa, anatu jiituu ishee mandara keessaaf Oromiyaa adda baasuu dadhabnaan natti himta kaa. Akkam akkam si godhaa jira michu. Isuma iyyuu jalatti babaas taa'e kan gaa'ela kee irratti fandalalu si kan achi ati immoo jalatti babaasu si. Hirribaa na kaastee fandalalu. Hirribaa na kaastee waa'ee fandalalu natti haasofta. Na shakkitaa ati jiitu. Michu. Maqaa koo iyyuu irraanfatteetta. Maal akkamittiin si shakka mana siree balbala mana siree irratti si qabaan si shakkaa maal? Atama isa dhiisiiti. Ani isa abjuu yoo ta'e abjuu koo maal akkan abjoodhu yoom akkan abjoodhu tokko tokko isaan beekan. Kunoo barreeffadheen qaban. Torban jimaata dhuftu maal akkan abjoodhu asirraa sitti himuu nan danda'a. Ahaa isa jiituu wajjinii asirratti barreeffattee qabda kaa. Jiituurraa maal qabdati? Amma amma maqaa ishee dhahaa oolte. An ji'a kurnaffaa gaafa sagalii waan an abjoodhu asirraa sitti agarsiisuu nan danda'a. Waa'ee abjuu kooti olii waa irraanfata waan tokko tokko hin dagata jettanii kaatanii akkasitti nan hacuucinaa ana. Abjuun kun immoo inni an amma argee ka'e immoo abjuu namaati iyyuu abjuu koo miti. Waa'ee Abjuu namaa keessa maaltu si gashe siin? Utuun karaa deemuun itti gore. Dhiifama naa godhi nan ba'a keessaa amma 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 deebi'eeni nan ba'a abjuu keessan keessaa nan ba'a jedheen ba'a rakkina hin qabu. Maali jiitu maali jechuu akkas ta'u? Kunoo kaa kunoo maal jiituma wajjin mana kana keessa hin jiraattanii isinii ba'a isinii ba'u anoo du'eera mana hin qaban jedha malee mana maaliin qabaan. Du'eera. Hin awwaalamne malee hoo jiraatti naa Haa ta'u ganama warra afooshaattan sii bilbila ammaaf rafi rakkoo hin qabu. Ahaa jiituu wajjin jiraattu ergiin awwaalame ergiin du'e. Maal narraa qabda? Inuma fidattaa achi as. Ati maal narraa qabda? Isa dhugaan jedha. Amma inni tarkaanfiin kanatti aansee fudhadhu keessa deebii immoo hin qabu. Isa dhumaadha immoo tarkaanfiin fudhachuu fedhamu. Maal gochuufi? Dhaqeen soofaarra bula. Hin naqu. Haadha manaa koo dhiisee isayyuu hin naqu. Nan jeeqin immoo ana. Ofii yoo raftu ta'e nan jeeqin. Yeroo hundaa balleessaa isaa anumatu itti gaafatama. Waa irraanfata gaani. Sababa waa irraanfatuuf yeroo hundaa michuutu balleessa. Isumaa yocheetu jalatti babaasaa. Jiituu koo si jalaan ture miti. Ani isa dhugaa kan itti gammadu kana yeroon argu nama madaaliyaa biyyaaf fiigee madaaliyaa argate of si'a. Isa yerootti kana natti geessu. Hamilee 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 hamilee. Haati manaa olii oliif karabaatii ka'aa jirti. Kam reejjituun kee? Nagaadha kaa galatu. Amma waa'ee jiituu kan ammas deebiste ilaame ani nama maqaa jiituu jedhamu hin beeku. Oh, really? Isa dhuga, isa dhuga. Kanaaf isiin jedha. Moo mataa keetu sitti ka'e laata? Moo amma waa'ee hinaaffaa maal maal sanaaf jettee immoo Ahaa, moonatu maraate? Hin maraattee isiin hin jenne, diinni kee haa maraatu. Yeroo ammaatti jiituu malee diina kan biraan qabu. Gubattu isheen isa maraattu maal na galcha nama hin beekneefi. Mee al tokko tokko mee michuu koo hinaaffaa kee kanatti daangaatti godhi. Atis abjuu keetti daangaa godhi. Abjuutti maal godhin daangaa qaba? An nama abjuuti, an nama mul'ataati. I have a dream. Yes, you have a dream, so what? So what naan jedha. Waan dhaafee tafa malee so what naan jedha. Abbaan immoo natti hime. Isheen so what siin jennaan yookiin natti hime yookiin tarkaanfii irratti fudhadhu naan jedha. Isa dhugaan siin jedha. Waanuma fedheef iyyuu dhiifama. Waan maal gooteef? Maal waan gooteef? Dhiifama yoo gaafachuu dhiisne rakkisa. Yoo gaafanne maaliif gaafattani? Abjuu kooti waan an durba argee fi dhiifama naa godhi. Maaliif argite? Dunuunfadhee rafeen abjuu keessa dunuunfadhee deemaa namni hin arguu, namni natti dhufeenna. Maal taata abjuu ta'e nama hin argu taanaan. Moo ani bakkee keessa sii deemaa bulu? Abjuun abjooti yoo jette, rafin yoo naan jette bakkee keessa deemaa bulu? Isa naa wayya. Maal sila soo qaama keenya bira jira malee qalbiin kee hojiituu faa bira jira. Waluma fudhadhaa deemaa bulaa. Qaamaaf qalbii koo gargar hin baasinetti. Ilaamee ol qaba. Ol qabaa? Ol qabaa naan hin jedhu. Olii koo naan jedha akkuma duriitti. Maal jaalala keenya shaakarreessi dhibe. Akka akkasitti mar'umaan koo na gubdeetti naftu. Tokkoon tokko keessan immoo gatii hojii keessanii hin argattu. Kottamma isa sii qophaa'e nyaadhu. Isa sii qophaa'e nyaadhu. Isa sii qophaa'e. Firaa koo. Maal naa qopheesse? Baay'ee bareeda, maal hojjechaa jirta? Fakkii kaastee? Ilaamee, abbaan kee gaafa dhufu nyaata wajjin nyaanna yoonni siin jedhee akka kan isaan nyaanne tole? Tole. Kan kee qofa nyaatta? Tole. Amma ciree kee nyaatta. Yaa Rabbi, nyaata kanatti nuuf eebbisi. Nyaadhu, nyaadhu firaa koo. Nyaadhu, beeloftaa mana barumsaa keessa olii gadi fiigaa ol taati. Warri kaan mana taa'aa oolu. Ani ifatti ani ifatti jooraa oolla. Godhu bareedduu koo. Fedha nyaataa hin qaban, isinumti nyaadhaa. Maal? Nyaadhu bareedduu koo. Michuu. Kottu fudhadhu. Yeroo kaan of fudhattaate amma maaltu na waan xinnoo sanaaf jettee amma kana wal jala na naanna'uun maaltu fide? Eh? Michuun harkaan fudhattu? Nyaachuu barbaadan jiru siin jedhee. Dafii nyaadhu. Egaan lammataas gidduu akka nama juwwaa juwwee taphatuun dannaa'uti. Maal beekaa akka isheen summii itti goote beekaan firaa koo, isa dhugaan siin jedha. Waan facaaftee haammattaa naan jette. Waan an facaase abjuu keessa facaase kunoo guyyaa ganamaa nan haammachaa jira kunoo. Summii qaba kun. Isa dhugaan siin jedha. Summii nyaata summaa. Hodhu. Lakki, ani nyaadhu. Harmeen koo kan kee qofa nyaadhu naan jetteetti. Maali, maataadhaan gurboofnee si ajjeesuuf jenna naan jettu ree firaa koo? Maali? Abbaa malee guddachuu hawwite firaa koo umurii kanatti? Maal maalan balleesse? Firaa koo. Amma haati kee nyaata kanatti summii hin goone? Lakki, harmeen koo nyaata keetti summii itti hin gootu. Haa ta'u kaa. Suuta natti hin ture firaa koo, maana dheekkamtate. Maal jedhaa gaa. Akka jettu mana barumsaati miisii keetiin abbaa gaariin qaban ture, xiqqoo haadha koo wajjin walitti bu'aniitu geggeessitee naa jedhi itti miti isaaniif rakkina hin qabuuti. Maal jedhi gaatis. Ati jedhi gaa, lafi sitti haa bal'atu. Namooti si bira ciisee abjootu illee dhibu jedhi, rakkina hin qabu. Ammuma kana ol shakkina jechuudha. Summii hin qabu. Firaa koo, si amanuu narratti. Summii hin qabu, isa dhugaa. Kana tasumaa hin eegne. Tasumaa hin eegne, isa dhugaan jedhan. Ani harmee kee baay'een jaalladha firaa koo. Isa dhugaa mana barumsaa irratti itti himi. Maatiin koo baay'ee ol jaallatu. Maatii naga qabeessa keessaan dhufee jedhiiti itti himi. Harmeen kee baay'ee natti tolti naan. Maal rakkina hin qabu jedhate. Baay'ee baay'een jaalladha, isa dhugaa baay'ee. Ati barattee iddoo guddaa naa geessate. Isa dhugaa. Shofraa koo, dhugi. Dhuguu. Barattee iddoo guddaa naa geessa. Sittan boqodhaa firaa kwaan. Boqochaa hin jiru. Warra jalqabaatti boqochaa hin jiru, simattan boqodha. Firaa koo. Waan irraanfatte hin qabdu miti? Tolee bareedduu koo sirriitti baradhu sirriitti barsiisaa kee dhaggeeffadhu tolee. Tole. Abbaan kee immoo si dagata waan ta'eef harka isaa akka gadi hin dhiisne. Tole. Shoo bareedduu. Michuu. Fira qophooftee? Hunda isaa keessa keesseettaa fi? Eh. Waa yaadattu ati silaa laanchii akka hin irraanfanne. Anatu nu yaadatu. Anatu yaadatu miti? Maal? Kun maal jedha? Ani ol qabaa Tufaa, abbaa manaa Michuu, abbaa firaa, ilma obbo Tufaati. Abbaa manaa Michuu. Ana eenyudha? Ati feenaanidha kaa. Nan sobee firaa koo, nan sobee, nan sobee. Mucaa waa naa barsiisatan harka dhiqachuu yeroo achi deemu ofii kee duppilikeetii godhiin eegi. Rakkoo hin qabu. Kottu deemna. Ergaa bareedduu koo nagaan ool. Nagaan oolaa, nagaan oolaa, hin barannaa ijoollee, hin barannaa maaloo. Firaa koo akkam ture barumsi har'a? Gaarii ture. Gaarii ture? Sirriitti si barsiisanii? Kottu kaa taphannu re. Aha. Jaatamte. Ati garuu sammuun kee isaa akkasii akkasuma ismaartii taate naan galle isa dhugaa. Abbaa keetti baate ani haadha keetti baataa jedhee baay'ee yaadda'an turan. Halkan halkan nan boo'a firaa koo erga raftee ani. Isheetti baataa jedhee michuutti baataa jedhee yaaddaa. Kunoo anatti baate intala abbaatti baate. Gaaffii tokko tokko si gaafadhu. Na gaafadhu. Qalameen afurii fi qalameen afur qalamee meeqa ta'u? Qalameen jaalladhu ani. Eh? Qalameen jaalladhu. Jaldeessi afurii fi jaldeessi afuroo. Jaldeessas hin jaalladhu. Maal ani herreguma si gaafadhaafi malee qeerransi afurii fi qeerransi afuroo. Qeerransas hin jaalladhu. Toleeti gaa obbo Tufaatti baate fakkaata leenca jaallachuun kee nafu leenci afurii fi leenci afur leenca meeqa ta'a? Leencas hin jaalladhu. Daadi bosona keessaa ba'i. Eh? Bosona keessaa ba'i. Haa ta'u nan ba'a. Amma harmee keetti baate. Sila abbaa keetti baate hin jedhe. Harmee keetti baate amma sichan galeen bo'o har'a galeen bo'o. Amma galtee samichuun hojjettu juusii dhugda moo asuma dhuguu barbaadda? Asuma dhuga. Asii dhugda? Haa ta'u si waamuu re. Lubbu kottume. Lubbuun jedhe. Maal isinumti na waamaa gaa? Guyyaa guutuu namni na waamu jiru mana. Maaliif lama taa'aa hojjedhaan jenneen? Maaltu na waama reenaan? Ishee ma dhufee mee dhiisaa mee an cubbuu natti taa'ee yaadaadhaan miindaa keessan taa'ee nyaachuu. Maaliif? Maaf hin hojjettu? Maal Maal nama taa'aa manoo lama akkasitti? Maal isin keessummeessuu mee? Sunumaan illee keessummeessaa. Rakkoo hin qabu. Maal barbaaddaa fira? Juusii. Juusii rakkasiisaa jira? Juusii rakkasa. Maal rakkasiisaa jira? Lamee waan isin dhibu waan isinitti irraanfadhe yeroo darbe bee akkuma isheen na jaallattu badaalee na jaallattu. Ancaqqee nan bitee fi karameellaa nan bitee fi buskutii wayiilee nan bitee sagaa miindaa baratti waan haadha toltu jedhee mani gaa. Balaan sirratti haa dabalamu. Leen. Leen. Balaan jedheem du'i sirratti haa dabalamu. Anoo sana wee. Dhugaa lubbuun nan jaallattu isinillee janarra buttu isheen isheenillee na jibbite kunoo mucaan illee ergi na jibbite. Rakkoo hin qabuti juusii fidiif. Tolee nan fidaaf. Anatu fidame qarshii godhaan sii bita tolee. Nan tuqin abbaa kootu naaf heera. Nama. Nama ta'uu kee wallaalte miti. Mucaan bineensa hin jaallattu ammayyuu bosonaa bahinaan jirti. Waan akka qamalee waan akka jaldeessaa kana argaa isaan jaallattu. Jaldeessaa ree. Jaldeessaa ree. Eessa irratti kottu asii asii fidda. Dhaqiiti. Natti hin jedhin. Kaaffee abbaa koo keessa teessee asii olattaa osoo taate yoo haadha soraattu obbo Tufaa soraattu. Maal akkas guddisa baduun? Xalayaa tokko irra si gaggeessa. Hojii irraa ari'uu fira. Dhiisi. Maaliif hojii kootti gufuu taataa? Ati haadha keetti baate isa dhugaa arran bareeddisi. Annatti baate dheera ofumaa sirbaa ture malee gaafa ta'e dheeratte si'a torba ililcha. Maal ta'a si'a shanan ja'an tokko qofa ililchee tokko jedhee boo'eera ta'e. Isa dhugaa as teessee nyaaphaa hojjettaa kee maalittan beekan. Rakkoo qabuuti dhugi maal goota. Hello. Oo. Ee dhufaan jira. Si'a 50 sitti maasiini. Nan dhufa nama wajjin hin jira ture nan dhufa. Shaafi fidi. Hello. Firaa koo bareedduu koo. Juusiin sii fidee kana mee akkan itti mi'aawu magaamee jaalalli keenya si cimaa. Maal eessa dhaqan abbaan kee? Maasigash. Ilaamee dhugi mee akka inni mi'aawu agarta. Dhugi bareedduu koo. Mi'aawu? Miti. Abbaa kootu kaffalamni. Itti baatee tolta jiras. Maali mana barumsaadhaa dubbii sin barsiisu miti? Dubbii eenyu sin barsiisa? Miisiin dubbii eenyudha? Maal si gashi? Tolee kana maal goonu ree? Hin dhudduu? Nuku. Akkiti kan biraa naaf fidi. Kan biraa si fidu? Qarshii kaffalamaaf lamaan isaatti. Kaffala mini. Eh. Nan beeka. Abbaan koo dhufee si kaffala. Deemaa. Koo banee. Tole, nan fida. Maali dubbii? Haadha dubbii. Kaaffee Giraambaa kootti taa'ee akka sasa'a. Bunni ati danfistu bar baay'ee ajaa'iba. Jaallattanii? Sirriitti malee. Yeroo baay'ee bunni kee voodkaan yeroo mara Raashiyaatti dhugaatuu ture na yaadachiisa beekta. Dhugauma isinii dabaluure? Tokko isaa gahaadha. Waaqayyo harka kee haa eebbisu. Michuu, egaa akkuman yeruma hunda sitti himaa ture, dhiirris dhiira, dubartiinis dubartii ta'uu qabu. Jaalalli tiyya ishii Raashiyaa sana sababa kanaatiin kan addaan baane. Ogummaa takka hin qabdu. Kanarratti akka ani nyaata bilcheessuuf faara barbaaddi. Ani tufaan kana godhaare qad godheen ishii dhiise. Egaa barri akka yeroo kan keessanii miti jijjiirameera. Akka baraatti malee immoo akka garaatti hin bulan jedhama mitiiree? Kuni tasuma ta'uu hin danda'u. Akka baraattis ta'e akka gara dhiirris dhiira dubartiinis dubartii ta'uu qabu. Ati maaliif natti tolta beekta? Ogummaan kee adda. Baay'uma ogeettidha ati. Kana biraan dubartii abbaa warraa ishiitiif gadi jettee bultuudha. Kanaaf natti tolti. Abbaa wajjin tapha raashaa kana taphachaa jirta natti fakkaata. Anuu tapha jedhee maal yaadadhe amma naan karaa ce'u mucaan tokko dhufee qarshii naa kenni malee jedhee na kadhata. Achi booddee ani immoo waan an kennuuf hin qabu qarshii jijjiirraa hin qabu jedhee gaafa dhaabadhee itti himu warri isii ana kadhatan kun si dhibu baay'ee teknooloojiin deeggaramaniiru. Moobaayil baankiingiidhaan naa dabarsin jedhu seete. Amma kun waan nama kaakkisiisu of keessaa qaba. Jechuu koo firaa naa wayimee walii wajjin taphadhaati. Firaa? See mitii kan ganama fuudhee ba'e. Si bira jirti jedheen dhufaatii keessan eegaa jira baranii dhala koo ijaan arguudhaaf. Eessatti gattee dhufte? Ganama asii baaneetu mana barumsaatti geessee achi booddee karaattan deebi'ee achii amma yeroon dhufu immoo kadhataa tokko natti dhufee kadhataa sun illee moobaayil baankiingiidha. Kadhataa tokkon argee banneen rakka banneen rakka gurra abbaa ganneen rakka utaal tokko nan dhufa nan dhufa nan dhufa nan dhufa nan dhufa. Maal takka daa'ima si godha? Hello. Michuun si biratti? Michuun jedha eenyu isheeni? Mucaa koo? Firaammoo. Jirti kunoo maal na bira jirti. Akkanaa gootu amma ariitiidhaan naa fidi. Am am daqiiqaa 5 utuu hin turin. Lubbuu koo moonyutti kennee dhufa ree? Shaafee lubbuu kee si keessaa haa baasu. Waan an jedhu hin qabu lubbuu kee si keessaa haa baasan. An lubbuun na keessaa ba'uu fedha achiiti. Lubbuu dhiisee eessa dhaqa naan jettaa naan? Amma naa fidi amma kana. Tole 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 tole. Egaa mee amma abbaa keetti bilbilee dafii fidii kottuu naan jedhan. Tole har'aaf qofa. Maali anoo baay'ee akkas hin dhiphatan illee bareera garuu dhugaa anoo as goda teessee haa taphattu jedheeni shaafii wajjin takka taphatan jedhee shaafii immoo hin jaallatti firaan immoo isa dhugaa ijoolleef immoo bilisummaa kennuun gaarii bilisummaadhaan guddachuu qabu ijoolleen maaliif akkuma nuyi bilisummaadhaan guddanne ijoolleenis bilisummaan guddachuu qabu jedhee sana godhee miti re'aab. Ijoollee of cinaa keessee kunuunsati malee dirree irratti gattee dhuftee bilisummaa natti jette. Of bira keessee bilisummaa laachuufii qabda ijoolleedha. Isa dhugaa. An garuu piraankii man isin godha jedheeni malee akka kana Mee dhiphachuu haasa keessan warra dhiyaa kana narraa dhaabi. Firaankii firaankii jettees. Abba. Piraankiidha piraankii. Orma biratti nu qaanessitaa? Pa pa. Maal fudhattee dhuftee nannaan tun? Dhiisaa dhiisaa. Isa si wayya. Dhiisi dhiisi dhimma maatii gidduu lixinii. Anatu arrabsamaa jira miti. Dhiisi. Obbo Tufaatu ilma isaanii obbo Olqabaa Tufaa arrabsaa jiru rakkina hin qabu. Akka itti guddanne nutu beeka. Jaalala kanarraa budduqfannee dhugaa dhugaa ganamaaf galgala. Kana dhugaa as geenye miti. Fiira! Fiira! Akkam shaafe? Eh? Eh, jira na dubbisi dur. Na dubbisi. Akkam? Kunuunsee fide bakka akkaakuutti akkasitti qabadhee bee akka nuti wal biraa bareednu. Dhugaa jedhe. Eh? Haa ta'u rakkoo hin qabu. Wal baraa ga'a bee ah wal beektu maal wal bartu ree. Utuu isin jaarsummaa na dhaqxanii jedhee akka yaadutti mee simboo dhagaa simboo jira gaa gaafa isaan akkatti dhaabatanii oon naan jedhu silaa. Kabaji. Eessan deebi taa'i. Geggeessee dhufe. Deebi taa'i. Egaa ofumaa naa cuucan malee saya michuu koo. Kunoo mucaan shaafii hojii taphachaa ooltee dhuftee kunoo ragaan immoo isheedha. Ani kunoo ishee ishee dhaabeen sobu nama dhaabanii sobu abbaa dhaabanii sobu. Ilaa ani mee firaa koo taphadhu takka jireenya kana enjoy godhi barumsi sammuu kee si dhiphiseera jedhee miti kanani shaafii biratti si dhiisee dhufe. Lakki na irraanfattee dhufte. Как ты смеешь, моя вина?